Hanqina dhiheessi hawaasa baadiyyaa furuudhaaf hojiin gurmaa'ina waldeeyota hojii gamtaa cimsaa deemuun murteessaa ta'uutti gaafatamaa waldee hojii gamtaa bulchiinsa Dirreedawaa obbo Mahammad Ahmed dubbatanii jiran. Bulchiinsa Dirreedawaa Nabiyyo Waalleetti waldeeyni hojii gamtaa hunda galeessa qonnaan bultoota yaa'isaa waliigalaa tokkoffaan gaggeeffameeti jira. Waldeeyni hojii gamtaa bulchiinsa Dirreedawaa bulchiinsatti hojii riformii eegaleen waldeeyota kanaan dura bifa bittinnaa waan turan walitti fiduudhaan hojii haroomsa waldeeyotaa taasiseen waldee araddaa baadiyyaa bulchiinsa Dirreedawaa 38 irratti waldeeyota 38 ture walitti fiduudhaan waldeeyota ciccimoo 4 godhuudhaan hundeessuun gara hojiitti galcheeti jira. Waldeeyota gara hojiitti galan keessaa waldeeyni hojii gamtaa hunda galeessa qonnaan bultoota aanaa biyyo Owwaallee isa tokko yeroo ta'u, waldeeyichiinis turtii hojii ji'a 3 booda yaa'isaa tokkoffaa bakka miseensonni argamanitti gaggeessuu dandeetii jira. Yaa'icha irratti gabaasni gamaa turtii hojii ji'a 3tiis dhiyaateetii jira. Yaa'icha irratti argamuun haasawa kan taasisan itti gaafatamaa waldee hojii gamtaa bulchiinsa Dirreedawaa obbo Mahammad Ahmed hanqinoota dhiheessii mudatuu fi oomishaalee qonnaan bultootaa magaalaa dhaqqabsiisuuf gaheen waldee hojii gamtaa qonnaan bultootaa olaanaa ta'uus ibsaniiti jiran. Riformii akka biyyaatti gaggeessineen waldeeyota hojii gamtaa karaa tokkotti walitti finnee akkaataa bu'aa miseensaa fi biyyaaf fiduu danda'anitti akka ijaaramaniif sochii bal'aa kan godhaa turre ta'uusaati. Waggaa kana keessatti akka bulchiinsa Dirreedaatti waldeeyaa 38 kan ture karaa waldeeyaa 4tti walitti qindeessinee ijaaramee qotee bulaadhaaf rakkoo dinagdee, rakkoo hawaasummaa uummanni walitti gurmaa'ee qabeenya isaa walitti fidee akka sossoo godhuudhaaf sochii bal'aa goonetu jira jechuudha. Sochii bal'aa godhaa ture san nuuf milkaa'uudhaan waldeeyni keenyaa, waldeeyni biyyo Owwaallee guyyaa har'aa yaa'ii isaa jalqabaa gaggeessaati jira. Kun injifannoo guddaa fi bu'aa guddaa akka bulchiinsa Dirreedawaatti fi akka waajjira keenyaattis kan ittiin boonu ta'uusaati jechuudha. Kanaaf bu'aa waldeeyaa kanarraa barbaannu tokkoffaa qotee bulaan oomisha isaa dallaalotaan oomishee qotee bulaan waan haammata guutuu oomishee akka sablatti dallaallee harkaa fuudhuudhaan magaalaatti dhiyeessee waan silaa qotee bulaan harkachuu qabu sun fudhatee qotee bulaan keenya laffaatii isaa bifa barbaadeen harkachuu kan dandeenye kan godhe keessaa waan ta'eef oomisha qotee bulaa magaalaatti dhiyeessuudhaan gatii fooyya'eedhaan qotee bulaan akka gurguratuuf waldeeyni ijaaramuu kan barbaachisu ta'uusaa jechuudha. Kaayyoonsaa inni guddaan. Itti gaafatamaa waldee hojii gamtaa aanaa biyyo Owwaallee obbo Roobaa Ahmed waltajjiicha irratti yaadota miseensota biraa ka'anii fi hanqinoota mul'atan sirreessuudhaan waldeeyichi gara fuula duraatti akka tarkaanfatu kan hojjetan ta'uus ibsanii jiran. Wanni kana hojii eegalee namni hin beeku. Waldeeyaa ta'ee isaa ta'uun dura kanatti namallee amma waldeeyaa ta'uusaa dhaabbata miila lamaan dhaabbatee hojii eegaluu isaatiif gabbahuu isaa irratti agarsiisa godheen akka bulchiinsi ilaangaasii Finfinneetti itti amanamee wanni kun waldeeyaa akka dursan osoo hin ta'e kan akkanuma ijaaramee darbamu osoo hin ta'e kan miila lamaan dhaabbatee jabaa ta'ee ikoonoomii adda addaa hunda keessatti mul'ata. Guddaadhaan ka'ee mul'atee ifa agarsiisu ta'uu qaba. Hojii irratti itti kaa'anii jira jechuudha. Miseensonni waldeeyichaa gama isaaniitiin hanqinoonni qabiinsa galmeetii fi sannadootaatiin wal qabatee mul'atan furamuu akka qabuu fi bakka bu'oonni imaanaa miseensonni waldeeyichaa irra kaayyate galmaan ga'uu keessatti qooda gama isaanii bahachuu akka qabaniis dubbatanii jiran. Dhame kun qacellotti waan qabnuu fi isa akkana ja'uusan. Akka qacellotti ifa nuu godhamuu barbaanna. Inni biraa meeshaa lafatti daraaddiramee arkame kan jiru san meeshaan san fakkeenyaaf yoonii fi sababa lafa taa'uu saniin badee kasaaraan gama keenya waan ta'eef meeshaa san irratti ilaa amma akkamitti tokkorrotiin hin kennamne isa jiruun jechuu barbaada galatooma. Hojiitti seenuusaa
gabaasni nu dhiyaatee fi lippoortiin nu godhamelleen hedduu waan nama gammachiisaati. Jalqaba keenya irratti waldayinu kun sadarkaa kana ga'uunilleen hedduu bareedaadha. Nuti akka keenyatti waldayinummaan kun dalagu jiraaf hin teenye duraan. Maaliif maallaqni guurameetuma sabaasabamee faca'ee jiraa malee hojiirra jiraa waan seenee fakkaannu hanga gabaasan arginitti. Dalagaan dalagamu jirti hin seene. Amma gisee nuuf isaan dhugaatti dalagamu jirti ni agarra. Isaa waan maree baankii irraa hangana qabna waccii hangana baafne namarra jiraa hajjii akka illee ni jirti. Isaa bakka sana keessatti nama akkamirra jirti. Nama kafaltii wal bira hin kafalin immoo kanamaaf liqeessan immoo bakka sana addaan hin baane bakka sana addaan hin baasu sana barbaadan. Haasoo biraan qabu.